Gamni jatii qawaaloo laafi qabsaawaa mootii geerarsaa abbaa walaloo fi eedaloo bakka keessaa isteejii hangafa artistoota burkuteessaa roorroo kan alagaan faarsu kan sabni dhaadessu weellisaaf barreessaa Umar Suleen faarsa gooticha aartii Oromoo irratti cichee sabboonummaa aartiidhaan itiche sabboonticha qaanqee aartii kaleessa qabsiisee koolaa aartii Oromoo dachii irra bal'isee booqaa aartii Oromoo dhaloota unachiisee guca aadaa duudhaa seenaa feenyummaa dhalootaaf qabsiisee hiddaaf sona Oromummaa aartiidhaan gabbise qeerransa baddaala bugurbaa geerareen quufne shanacha walabaa leenca madda walaabu kanniisa bakaraa hayyuu laalee argu tokkichan bamara kafi gurraan ba'u kalaalu jedhaw kakiiloleen bakakkaa ka gaafa jabaatte hin dhabamne bakka firri Haacaaluu Hundeessaa boonsaa firiin Alii Birraa xiyyaartii keessa walaloo barreessa yeedaloo qindeessa gitaaras dhawatee sirbaanis weellisa leenci ilkaan cabbii limisa baafayyuu dhiirri dhibee sabaa dhukkubsatee yaadu gamni dubbii isaatiin gantootaaf galtoota furguggatee waadu madaa garaa sabaa tuqama biyyoomaa hin danda'uun morma kaayyoorraa hin maqu bu'aa irratti hin kufu hundeessaatu korma biyyaaf abdatama kaayyoon masakama gaafa jajjabaatte gaafa biyyaaf gamte jechoota qindaa'oo isaa tulluu raasanii hallayyaaf sulula bu'anii malkaa qaariyaanii akka qilleensa mukkeen gaaraa gurra hooksanii miira laataniin geeraree onnee diinaa dhaabbiin burkuteessa aarii faara garaa aartiin qabbaneessa korma sagaleensaa gaafa inni asii yaadu orma rifaasisee raasu akka baadu sabni si gaafatamaaf si dhabne jaaloo hambaa goottan kalee geerarsa kan keetiin mee as bahi maaloo